dabalataa ja'a vaayirasii koronaatiin qabamuun isaa mirkanaa'e. Tatamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuuf yeroon itti waltumsuudhaan rakkoo addunyaa mudate keessaa ba'uu dandeenyu amma jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa. Ameerikaatti weerarri vaayirasii koronaa kan babal'ate sababa namoonni qajeelfama walirraa fageenya eeguu hojiirra oolchuu dhiisuutii jedhame. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu sa'aatii kana waliin an Taaddasaa Tarrafati nu wajjin tura. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed pirezidaantii Ruwaandaa Pool Kaagaamee waliin mari'atan. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed pirezidaantii Kaagaamee waliin tatamsa'ina vaayirasii COVID-19 miidhaa qaqqabsiisaa jiru furmaata kennuu irratti waliin mari'ataniiru. Miidhaa vaayirasiin COVID-19 qaqqabsiisu boodas rakkoo diinagdee Afrikaa mudatu furuudhaaf fi dandamachuuf dhamaatiin walii keenya baay'ee barbaachisaadha jedhaniiru hooggantoonni biyyoota lamaanii. Haaluma wal fakkaatuun ministeerri Muummee Abiy Ahmed pirezidaantii mana marii gamtaa Awurooppaa Chaarles Miisheel waliin vaayirasii koronaa COVID-19 ilaalchisee marii taasisaniiru. Marii isaanii kanaanis vaayirasiin koronaa dhiibbaa Afrikaa irratti geessu ittisuudhaaf gamtaa Awurooppaa waliin hojjechuuf haala danda'amu irratti mari'ataniiru. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed manni marii gamtaa Awurooppaa fi Komishiniin gamtaa Awurooppaa tumsa Afrikaatiif taasisuun qophii ta'uu isaaniis galateeffataniiru. Itoophiyaa fi Noorweey vaayirasii koronaa ittisuudhaaf kan waliin hojjetan ta'uu beeksisan. Ministeerri dhimma alaa Gadduu Andaargaachoo ministeera dhimma alaa Noorweey Marii Eriksen waliin dhimmoota tamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuun danda'amu irratti bilbilaan mari'ataniiru. Obbo Gadduun vaayirasicha ittisuuf sochiin Itoophiyaan taasisaa jirtu irratti ministeera dhimma alaa Noorweeytiif ibsa kennaniiru. Ministeerri dhimma alaa Noorweey Marii Eriksen gama isaaniitiin weerara vaayirasichaa ittisuudhaaf tumsi qaama hundaa barbaachisaa ta'uu ibsanii biyyi isaanii Noorweey Itoophiyaa bira kan dhaabbattu ta'uus eeranii jiru. Dabalataan Noorweey gamtaa Awurooppaa fi dhaabbata fayyaa addunyaa waliin ciminaan hojjechaa jiraachuu ishees ibsaniiru. Itoophiyaatti namoonni dabalataa ja'a vaayirasii koronaatiin qabamuusaa ministeerri fayyaa beeksise. Sa'aatii 24 darbe keessatti qorannoo laaboraatoorii samuudaa namoota 74f hojjetameen namoonni dabalataa ja'a vaayirasichaan qabamuusaa mirkanaa'eera jedhan ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee. Haaluma kanaan lakkoofsi namoota vaayirasichaan qabamanii ture 35 yoo ta'u, namoonni 3 kan fayyan yoo ta'u, namoonni 2 ammoo gara Jaappaanitti kan galanii fi namoonni 2 vaayirasichaatiin kan qabamanii dhukkuba cimaa keessa jiran ta'uu ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee himanii jiru. Namoonni vaayirasichi irratti argame 5 magaalaa Finfinnee kan jiraatan yoo ta'u, tokko immoo magaalaa Dirree Dawaatti qabamee jedhamee jira. Namoonni 6 haaraan qabaman hundumtuu lammiilee Itoophiyaa kan ta'uu isaaniis ministeerichi beeksisee jira. Kan magaalaa Finfinneetti qabaman keessaa 2 dhiirota umurii waggaa 35 fi 30 yoo ta'an bitootessa 10 fi bitootessa 8 Dubaa irraatii kan dhufanidha jedhamee jira. Namni sadaffaan immoo dargaggeessa umurii waggaa 28 yoo ta'u arfaffaan nama waggaa 56 shanaffaan ammoo waggaa 30 yoo ta'u kanneen galmee imala biyyoota alaa akka hin qabne ibsamee jira. Namoonni kanneen qunnamtii namoota biroo waliin qaban qulqullaa'aa jiraas jedhamee jira. Jaaffaan ammoo magaalaa Dirree Dawaatti dubartii umurii waggaa 33 yoo taatu nama kanaan dura vaayirasichaan qabamuun isaa mirkanaa'e waliin hariiroo kan qabudha jedhaniiru ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee. Oomisha saanitaayizaraa oomishuu irratti of eeggannoon kan barbaachisu ta'uu dhaabbanni madaallii oomishaalee Itoophiyaa beeksiseera. Dhaabbatichi dhimmicha ilaalchisuun ibsa kenneen dhaabbileen oomisha saanitaayizaraa oomishuu fi eeyyama argachuuf iyyatan 60 keessaatii 6 qofti ulaagaa kan guutan ta'uu dhaabbatichi beeksisee jira. Itoophiyaa keessatti dhaabbileen 72 saanitaayizaraa oomishuuf kan qophaa'aa jiranis garuu adeemsi saanitaayizaraa kun itti oomishamu qulqullinaa fi ogeessota barbaachisaa waan ta'eef namoonni mana isaaniitti oomishuu irraa akka of qusatan dhaabbanni madaallii oomishaalee Itoophiyaa beeksisee jira. Namoonni tajaajila saanitaayizaraa fayyadamanis bishaan ho'aadhaan yoo dhiqatan humni isaa waan dadhabuuf akka hin fayyadamne dhaabbatichi beeksisee jira. Dhaabbatichi qulqullina saanitaayizaraa irratti ministeera daldalaa fi dhaabbata sarkaalee qulqullinaa Itoophiyaa waliin hojjetaa akka jirus beeksiseera.
Tatamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuudhaaf yeroon itti waltumsuun rakkoo addunyaa kana keessaa baanu ammadha jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa. Tatamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuudhaaf kan oolu abbootiin qabeenyaa naannoo Oromiyaatti argaman deeggarsa birrii miliyoona 31 taasisanii jiru. Bal'ina oduu kanaatiif Aliyyi Daddafoo. Rakkoo dhukkuba vaayirasii koronaa biyya keenyaaf addunyaa mudate keessaa akka bahuu fi abbootiin qabeenyaa naannoo Oromiyaatti argaman deeggarsa yeroodhaa gara yerootti taasisaa jiru. Haaluma kanaan abbootiin qabeenyaa naannichatti argaman dabalataan ammas deeggarsa birrii miliyoona 31 olii deeggarsa firaashaa tajaajila wal'aansaatiif oolu 200 midhaan nyaataa kuntaala 1,000 fi deeggarsa konkolaataa 3 taasisanii jiru. Abbootiin qabeenyaa gumaacha godhan kanneen irraa deeggarsicha kan fuudhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa rakkoo akka addunyaatti nu mudate kana keessaa bahuudhaaf yeroon wal bira dhaabbannu amma jedhanii jiru. Namni wal deeggaree wal cinaa dhaabbatee jennaan rakkoo kana dandamachuu dandeenya. Dhuunfaa isaatti namni rakkoo kana keessa bahuu danda'u hin jiru. Kanaafuu isinis waan qabdanirraa ummata keessan cinaa dhaabbattanii ummata keessan gargaartanii balaa kanarraa baraaruudhaaf murteessitanii kennaa kana kennuu keessaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Dhibee kana keessattuu dinagdee addunyaa gaaga'ama olaanaa keessa galchee jira. Har'a kan kennitaniif dinagdee keessatti waan hirmaattanii hojjettaniif. Dinagdeen dhaabbatee jennaan boru kennuu hin dandeessan. Sinumtuu waan biraa barbaadu jechaadha. Kanaafuu dinagdeen keenya akka dhaabbanne gochaa wal deeggaraa sochiin dinagdee immoo of eeggannoo fi karaa wal tuttuqqaarraa bilisa ta'een akka adeemsifamu gochaa dhibee kana ittisuu irratti hundi keenya iyyuu haa hirmaannu isiniin jechuun barbaada. Abbootii qabeenyaa yeroo rakkoo hawaasa isaanii bira dhaabbatan kana mootummaan naannoo Oromiyaa kan jajjabeessu ta'uu pirezidaantiin naannichaa obbo Shimallis Abdiisaa ibsanii ammas abbootiin qabeenyaa naannoo Oromiyaatti argaman deeggarsa taasisan cimsanii akka itti fufuu qabaatan dhaamanii jiru. Baadhaa jechuun barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaas abbootii qabeenyaa keenya deeggaree caalmaatti akka qabeenya horatan. Abbootiin qabeenyaa akka keessanii kun caalmaatti akka babal'atu fi akka jajjabaatu deeggarsa kanaan dura gochaa turre caalmatti cimsinee kan itti fufu ta'uu keenya carraa kanaan ibsuun barbaada. Xumura irrattis adeemsi keessa jirru kun baay'ee ulfaataa ta'us Rabbi faana numa keessaa baana wal gargaarree wal cinaa dhaabbannu deeggarsa keenya kallattii hundaan itti fufnu warra haftanis Oromiyaa keessa warri jirtan abbootiin qabeenyaa biyya alaa warri jirtanis biyya kana keessa warri jirtan hundumti keessaniyyuu deeggarsa akka gootan asumaan waamicha koo dirqama lammummaa keessan akka baatan asumaan waamicha koo isiniif dabarsuun barbaada. Jiraachuu waliinii qabaachuu waliinii hojjechuunis waliinii kanaafuu wal gargaarree rakkoo kana keessaa baanu jechuun barbaada. የተከበራችሁ ባለሀብቶቻችን በዚህ መልኩ abbootiin qabeenyaa deeggarsa taasisan kunniinis qabeenyis kan jiraatu yoo ummanni fayyaa qabaateedha deeggarsa taasisaa jirru kana cimsinee itti fufna jedhanii jiru. Walakkaa miliyonaatti kan nuti gumaachine naannoo hojjennutti immoo magaalaa keessa jirru aanaa keessa jirru akkuma kana waan qabnuun isaan cinas dhaabachaa achi qofatti kan raawwatu waan hin taaneefis immoo sadarkaa naannoottis walakkaa miliyoonaa qabannee gara kanatti dhufne amma gumaachine jechuudha. Deeggarsi nu har'a goone 500 kan waadaa seenne birriidhaan jechuudha. Nu immoo gara biraatiin wanna barbaachisaa ta'ee baay'ee rakkoon kan jiraatu ta'e faabrikaa keenya kan duraanii kan amma itti calleessinu miti kan duraan ture tokko waan mijeessinee faabrikaa mannoota achi keessa jiru kan waan kana oolchuudhaaf qophii qabna. Dhaabbanni geejjibaa baaburaa salphaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee bitootessaa 27 bara 2012 irraa eegaluun tajaajila isaa teessoo qofaan kennuu akka eegalu beekseera. Hojii gaggeessaan koorporeeshinii baaburaa Itoophiyaa Dr. Sintaayyoo Walda Mikaa'el ammaan dura baaburri magaalichaa guyyaatti giddugaleessaan tajaajila namoota 100,000 fi 10,000f kennaa ture jedhan. Haa ta'uutii amma haala tatamsa'ina vaayirasii koronaatiin wal qabate torban lamaan darbanitti guyyaatti tajaajila isaa gara namoota 45,000 gadiitti keessummeessuutti hir'isuun
hojii gaggeessichi dubbataniiru. Kanaafis weerara vaayirasichaa ittisuudhaaf jecha addaan fageenya namootaa eegaa imaltoota lakkoofsaan teessoo qofaatiin fe'uu eegaleera jedhan hojii gaggeessaan Koorporeeshinii Baabura Itoophiyaa Dr. Sintaayoon. Fedhii geejjibaa maamiltootaa guutuufis tajaajila geejjibaa baasiiwwan dabalataa magaalichaa keessatti ramaduun hojjetamaa akka jirus ibsameera jechuun tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Gumiin dhaabbilee amantaa Oromiyaa kadhataa fi soomanaa uumuun araarfachuu fi dhibee vaayirasii koronaa dandamachuuf uummataaf waamicha dabarsan. Abbootiin amantaa waldaa Ortodoksii, Islaamaa fi Pirootestaantii ibsaa miidiyaaf kennaniin waltaanee yoo kadhannee uumaan balaa dhibee vaayirasii koronaa addunyaa irratti argame jalaa nu baraara jechuun ergaa dabarsanii jiru. Abbootiin amantaa kunneen waliif araara gochuun dhiifama lallabuu fi waan qabnuun wal bira dhaabbannee yeroo rakkoo kana darbuu qabnaas jedhanii jiru. Murtii ittisaa fi to'annoo dhibee vaayirasii koronaa akka mootummaatti darbuu fi gorsa ogeeyyii fayyaa sirnaan hordofuun hojiirra oolchuun barbaachisaa ta'us cimsanii akeekkachiisaniiru abbootiin amantaa kun. Vaayirasichi biyyoota dinagdeen guddatanis ta'ee humnaa fi beekumsaan ga'umsa qabu jedhamanii ilaalaman hunda keessanis dadhabsiisaa fi yaaddessaa kan jiru waan ta'eef uummanni dagannaa fi maalla dhibdee dhiisuudhaan of eeggannoo akka gochuu qabu dhaamaniiru. Waldaan ogeeyyota fayyaa dhuunfaa godina Wallagga Bahaa fi magaalaa Naqamtee tatamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuudhaaf kan oolu deeggarsaa taasisan. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Naqamtee obbo Barisoo Tamasgen hojii gaarii waldichi hojjeteetiif galateeffatanii jiru. Bal'ina oduu kanaatiif Abaaboo Maammoo. Waldaan ogeeyyii fayyaa dhuunfaa godina Wallaggaa Bahaa fi magaalaa Naqamtee tatamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuuf kan oolu meeshaalee garaagaraa birrii 100,000 olitti tilmaamamu gumaachan. Waldaan ogeeyyii fayyaa dhuunfaa godina Wallaggaa Bahaa gama hubannoo uumuu fi hojii ittisa dhibee koronaa irratti hojjechaa akka jiru kan himan dura taa'an waldichaa obbo Biraanuu Dirribaa meeshaalee ittisaaf oolan kanneen akka alkoolii, saanitaayizarii fi keemikaalota adda addaa birrii 100,000 olitti tilmaamamu waldicharraa argamu himaniiru. Meeshaaleen tajaajila fayyaaf oolaniif qorichooleen gargaarsaan gosaan nu kennaman naannoo 14,000 kan siiqanidha. Kana keessa 31,000 immoo qarshiidhaan maallaqaan dhaabbileen fayyaa dhuunfaa magaalaa Naqamtee keessa jiran kiliinikoonni, faarmaasonni, abbootiin qabeenyaa irratti hirmaachuudhaan maallaqaan nu laatanii itti aansuudhaan 54,000 kan ta'u immoo maallaqa waldaarraa qabnu. Akka waldaatti maallaqa jiru irraa baasnee naannoo 100,000 kan tilmaamamu meeshaalee kana binnee gargaarsaaf akka ta'u gidduu gala koronaa magaalaa Naqamtee irratti dhaabbateef akka ta'u goonee. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Naqamtee obbo Barisoo Tamasgen gama isaaniin hojii gaarii waldichi hojjeteef galateeffatanii dhaabbanni kan biroonis muuxannoo akkasii kana akka qooddatan dhaamaniiru. Dhukkuba akka addunyaatti sodaachise kana qolachuudhaaf nutu jira lammii kanaaf ogummaa qabnuunis qabeenya qabnuunis yaada qabnuunis jedhanii waan qaban nu dhiyeessanii jiru. Waldaa dhaabbilee fayyaa dhuunfaa kana guddaa galatoomaa seenaan isiniin irraanfatiin jecha inni kaanis hayyoonni, beektonni, ogeessonni, abbootiin qabeenyaa namni qabeenya hin qabne immoo yaadaaf humna isaan beekumsa isaan akkuma waldaa dhaabbilee fayyaa dhuunfaa kana nu bukkee akka hiriiru waamicha dabarsaa. Miseensonni waldichaa tokko tokkos hojiin hubannoo uumuu hojjetamus hojiirra oolmaa isaarratti akka hojjetamu qabu himaniiru. Ispeeshaalii amma rakkinni guddaan jiru pirevenshinii irratti na hojjetu jalqaba barumsa kennuutu hanqata. Sana irrattis xiyyeeffannee barumsa iddoo jirrutti barumsa kennaa saaniitazariidhaan akka gargaaramu godhaa fi pilaas dagmoo waan akka poostarii kana akka dubbisanii baranu gochuudhaa fi tattaaffii guddaa godhaa jirra. Amma dhumaatti dhaabbanni kuni hamma koronaan biyya kana ba'utti dugdubatti deebi'uus hin danda'u hin deebinuus nuti immoo ogeessi fayyaa kanaaf ekspoozdiidha. Amma lubbuu dabarsinee kennuutti uummata bira dhaabbannee akkana ittisuudhaaf qophiidha. Akka ogeessa fayyaa tokkotti waan taajjabe kan jiru bakkootii gabaatti namni ammayyuu social distancing isa jedhamu kana namni eegaa jiru. Baajaajiitu dhaabbate malee uummanni keenya ammayyuu gadi bu'ee namni baadiyyaarraa dhufu waa'ee koronaa kanaa waan bare natti hin fakkaatu. Akka ogeessa tokkotti waan dhaamsa dhaamu uummatumti keenya ogeessa fayyaan ala kan jiru hojjetaas ta'ee hojjetaa kan hin taanis uummata akka barsiisu. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa bulchiinsa magaalaa Naqamteeti. Godina Shawaa Lixaattis hojiin of eeggannoo weerara vaayirasii koronaatiif deeggarsi meeshaalee qulqullinaa
gatii birrii 1,100 abbootii qabeenyaatiin kennamee jira. Dhibee kana jala hawaasa baraaruudhaaf deeggarsi wal fakkaataan gochuun lammiileen akka walii birmachuu qabanis waamichi dhiyaatee jira. Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Shawaa Lixaatiif Teediroos Tolaa. Godina Shawaa Lixaatti weerara dhibee koronaa ittisuuf jecha deeggarsi dirqama lammummaa kennameera. Deeggarsa kanas obbo Nagaraa Dhugumaa abbaan qabeenyaa dhalataa godinichaa ta'an meeshaalee qulqullinaa hojii of eeggannoo fi ittisa vaayirasii koronaatiif oolu qarshii 100 ta'uun bituun hawaasa godina Shawaa Lixaatiif gumaachaniiru. Uummata kiyyaaf uummataan keessaa dhadheef qaqqabuufanii wanta kana fidee dhufee jechaadha. Tilmaamaan naannoo gara qarshii 100tti dhiyaata. Gwaantii afaanii kaawwatanii, maaksii afaanii, keemikaalota harkaan ittiin dhiqatanii, akkuma kanaa immoo barmeelonni kun barmeelota gurguddoodha. Barmeelonni gurguddoon kun iddoo uummanni keenya baay'inaan itti argamanitti yeroo tokkicha yoo guutame nama baay'ee tajaajila kan jedhu yaadneetu. Sababa kanaatiif barmeelota gurguddoo kanas keessa galchinee finnee dhufnee jechaadha. Obbo Nagaraa Dhugumaa abbaan qabeenyaa kun meeshaalee qulqullinaa ittisa vaayirasii kanaatiif oolu bituun wayita gumaachanitti lammiin kamuu yeroo rakkinaa kanatti waliif birmachuun dirqama lammummaa bahachuudha jedhan. Gaafa biyyi kee si barbaadde ani maalan hojjedhee kan jedhu barbaachisaadha jechaadha. Gaafa biyyi kee si barbaaddu kun yeroo kritikaalii waan ta'eef yeroo itti callisanii ta'an waan ta'eef at least nama tokko yoo gargaare waa guddaa hojjetee jechaadha. Obbo Nagaraan akka jedhanitti yeroo rakkinaa kana keessatti anis gahee kiyya nan baha jechuun meeshaalee qulqullinaa bitan kana bulchaa itti aanaa godinichaa obbo Ajjamaa Tolosaatti dabarsanii kennan. Bulchaa itti aanaan godina Shawaa Lixaa obbo Ajjamaanis deeggarsa kenname kanaaf galateeffachuun yeroo rakkinaa kanatti qabeenyaa qabnuun waliif birmachuu qabnaa jedhaniiru. Yeroon isaa yeroo callisanii wallaalan miti yeroo waan qabanii walitti kaatanii vaayirasii kana uummata ofirraa ittisan waan ta'eef hundumtuu inni qabeenya qabu qabeenya isaatiin inni humna qabu humna isaatiin inni maallaqa qabu immoo maallaqa isaatiin walitti mirmannee uummata keenya vaayirasii kanarraa ittisuutu nurra jira. Kanarraa ka'ee amma warri dargaggoonni yoo xiqqaate gara 21 ol ta'an tola oolaa jiru uummata harka dhiqachiisaa jiru. Akkuma kana immoo akkuma obbo Nagaraa fa'aa warri qabeenya qaban saamunaa alkoolii barmeela rootoo waan adda addaa kana aanaa hundarrattis fidaatii jiru. Kanaafiyyuu warri afanis kana laalanii uummata isaaniitti mirmachuu qaba waan hin jedhuun dhaamsa dabarsaafi. Yeroo ammaa kanas godinicha keessatti dargaggoonni 21 ta'an hojii tola ooltummaatiin tajaajila hawaasaa garaagaraa kennaatii jirus jedhameera. Warri kaanis akkuma keenya kana qabeenyi warra sooressaayyuu du'een oolchine sababa kanaatiif uummata keenya baraaruudhaaf of baraaruudhaaf wanta danda'an magaala keessa dhalataniif wanta danda'an gochuu qabu jechaadha. Gabaasni kun kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Shawaa Lixaati. Hojiin Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed waggoottan lamaan darbanitti lammiilee Itoophiyaa dhimma biyyaa irratti hirmaannaa gama maraan akka qabaataniif hojjetan akka fakkeenyummaatti kan ka'udha. Hojiiwwan fakkeenyummaa waggoottan lamaan darbanitti hojjetamanii fi haalawwan waggaa lamaan darbanii ture Ababaayyoo Kafanii akka ittaanutti qindeesseera. Gaaffiiwwan uummataa ukkaamsuuf fudhachaa tureen siyaasa biyyattii tasgabbii dhoowwuun olitti gaaga'ama gama maraas dhaqqabsiisaa tureera. Gaagaamni dhaqqabaa tures cimee itti fufuun lubbuu namoota hedduu kan galaafate yoo ta'u hoggansi siyaasaa biyyattiis akka jijjiiramuuf karaa saaqee darbeera. Haaluma kanaan bitootessa 24 bara 2010 Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed paarlaamaa duratti dhiyaatanii rakkoolee biyyattii mudachaa turan furuu fi biyyattiitti riiformiiwwan garaagaraa fiduuf kakuu galanii turani. Kakuu paarlaamaa duratti galaniin boodas Ministeerri Muummee haasawa taasisaniin biitti tokkittiin nuti qabnu Itoophiyaadha. Ilaalcha siyaasaa kamiiniyyuu olitti tokkummaan biyyattii ni dursa. Tokkummaa biyyattii jechuun garuu sirna duraanii kan sabni tokko qofti ittiin beekamu jechuu akka hin taane jala sararamuu qabas jedhanii ejjennoo isaanii beeksisanii turani. Ministeerri Muummee riiformiiwwan babal'aa taasisuu eegalaniinis qaamolee fi dhaabbileen siyaasaa rogeeyyotni qabsaa'otni mirga dhala namaa waggoota dheeraaf gara biyya isaanii akka hin seenneef dhorkaman gara biyyaatti akka galaniifis waamicha isaanii dhiyeessani. Waamicha dhiyaatenis lammiileen biyya alaa ta'anii qabsaa'aa turan dhimma biyyaa irratti biyya ofii keessa ta'anii akka qabsaa'aniifis isaan dandeessiseera. Waamicha isaaniif dhiyaateen gara biyyaatti kan galan Profeesar Biraanuu Naggaan qabsoo karaa nagaa qabsoo yeroo dheeraaf hawwaa turanitti deebi'uu isaaniif gammachuu guddaa isaanitti dhaga'ame ibsanii turani. Obbo Daawud Ibsaas simannaa Finfinneetti isaaniif taasifame irratti haasawa taasisaniin jijjiiramichi karaa nagaa qabeessa ta'een galmaa akka ga'uuf ga'ee fi hirmaannaa isaanii guutumaa guututti baachuuf murteessanii gara biyyaatti akka deebi'an ibsanii turani.
murtoon ministeerri muummee bifa kanaan fudhatanii turan siyaasaa biyyattii ija dhabee ture ija itti horuu bira darbees ummatni biyyattii hedduunis abdii argatanii dhimma biyyaa irratti anas na ilaallata miirri jedhu akka isaan biratti uumamus taasiseera. Qabsaa'ota biyya keessaa garaagarummaa ilaalcha siyaasaa qabaniif qofa adabbiin hidhaa umrii guutuu fi adabbiin ajjechaa itti murtaa'ee tures mana hidhaatii akka gadi dhiifaman taasisuunis ummata birattis qaamolee siyaasaa birattis gammachuu fi abdii dabalataa uumee darbeera. Profeesar Mararaan mana hidhaatii wayita ba'anitti miseensotni keenya kan biroo mana hidhaatti hafanis yeroo dhiyootti mana hidhaatii ni ba'u jedhanii abdii isaan mootummaa irraa qaban argisanii turani. Hoggansa sirna darbee karaa afaan qawween jijjiiruuf lammiilee bosonatti hafanis karaa nagaan akka qabsaa'aniif waamichi dabalataa dhiyaates hojiilee boonsaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad hojjetan keessaas isa tokko. Walumaa galatti ministeerri muummee du'aa fi buqqaatii lammiilee bal'inaan bara hoggansaa isaanii gara jalqabaa irratti isaan mudataa turaniin olitti waggoottan lamaan darbanitti hojiileen gaggaariin isaan hojjetan kan biroo akkuma jirutti ta'ee lammiileen marti dhimma biyyaa irratti hirmaannaa qixaa akka qabaataniif fageenyi isaan adeeman hawaasa bal'aa biraa galata akka argatan isaan taasiseera. Daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaatti gara oduu biyya alaatti dabarra. Biyya Afrikaa Maalaawiitti namoonni jalqabaa sadii vaayirasii COVID-19tiin qabaman. Maalaawiin hanga har'aatti biyya Afrikaa vaayirasichaan hin keessummeessine kan turte yoo ta'us pirezidaantiin biyyattii Piiter Mutaarikaan namoonni sadii vaayirasichaan qabamuu ibsanii jiru. Afrikaa keessatti hanga ammaatti Leseetoo, Komoros, Sudaan Kibbaa fi Sao Tome fi Principeen vaayirasichaan biyyi isaanii keessatti kan hin argamne ta'uu BBC'n gabaasee jira. Maalaawii keessatti vaayirasiin kun kan mul'ate dubartiin tokko biyya Hindii irraatii kan dhufte yoo ta'u namoonni lama isaan waliin walitti dhufan lama qabamanii jiru. Gama biraatiin Zaambiyaatti sababa vaayirasii koronaatiin namni tokko du'uusaa ministeerri fayyaa biyyattii beeksisanii jiru. Afrikaan kibbaa ammoo namoota 47,000 oliif qorannoo taasisuu ishee kan beeksifte yoo ta'u weeraraa COVID-19 kana ittisuuf hojii cimaan akka ishee eeggatu beeksiftee jirti. Afrikaan kibbaa sodaa guddaa keessa kan galte yoo ta'u hanga ammaatti namoonni 1,380 vaayirasichaatiin kan dhukkubsataa jiran yoo ta'u guyyoottan 21 itti aananiif namni kamiyyuu akka hin sochoone murtoo dabarsitee jirti. Naayijeeriyaatti ammoo namoota vaayirasii COVID-19 qabaman keessaa 11 fayyanii hospitaala ba'uu isaanii himamee jira. Ta'us namoonni haaraan 10 dabalataan qabamuu isaanii namoonni Naayijeeriyaatti qabaman 184 kan qaqqabe yoo ta'u biyyattiin guyyaatti namoota 1,500 qorachuu kan dandeessu ta'uu ibsamee jira. Afrikaatti hanga ammaatti biyyoota 50 keessatti vaayirasiin kun kan mul'ate yoo ta'u namoonni vaayirasichaan qabaman 733 yoo ta'u 284 lubbuun kan darbee fi 561 immoo vaayirasicharraa fayyaniiru. Ameerikaatti weerarri vaayirasii koronaa kan babal'ate sababa namoonni qajeelfama walirraa fageenya eeguu hojiirra oolchuu dhiisuutii jedhame. Ameerikaatti weerarichi ariitiidhaan kan babal'ateef namoonni yeroo iddoodhaa iddootti socho'an fageenya barbaachisu walirraa fagaachuu dhiisuu akka ta'e qindeessituun ittisa vaayirasii koronaa Ameerikaa Dr. Deborah Birx himanii jiru. Dr. Birx akka jedhanitti pirezidaant Tiraamp guyyaa 16 dura qajeelfama namoonni walirraa fagaachuu labsan lammiileen Ameerikaa hojiirra oolchuu dhiisuu ta'uu ibsanii jiru. Ameerikaatti namoonni vaayirasii COVID-19tiin qabaman 200,000 fi 45,000 ol qaqqabuusaa akkasumas namoonni 6,000 ammoo du'uun ibsamee jira. Ameerikaatti sa'aatii 24 darban keessattis namoonni 1,169 du'anii jiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp weerara kana ittisuudhaaf lammiileen Ameerikaa walirraa fageenyaa fi tajaajila hawaasummaa iddoo tokkotti tajaajilamuu irraatii guyyoota 30 itti aananiif akka of daangessanii fi hojiirra oolchan murtee dabarsaniiru. Addunyaa irratti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiin qabamanii miliyoona 1 ol darbee jira. Lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiin lubbuu isaanii dhabanii ammoo 54,000 qaqqabee jira. Amma ammaattis namoonni miliyoona 1 fi 26,000 vaayirasichaatiin yoo qabaman 54,137 ammoo lubbuun isaanii darbeera. Namoonni 200,000 fi 18,771 ammoo dhibicharraa fayyanii jiru. Ameerikaatti namoonni 200,000 fi 45,000, Ispeenitti namni 100,000 fi 17,000 ol, Xaaliyaanitti namoonni 100,000 fi 15,000 ol,
Jarmanitti 85,000 ol, Chaayinaatti 82,000 ol, Iraanitti 53,000 olii fi Biriitaaniyaatti 34,000 walumaa galatti biyyoonni Awurooppaa bal'inaatiin dhibee kanaan miidhamanii jiru. Xaaliyaanitti namoonni 13,000, Ispeenitti immoo namoonni 10,000, Faransaayitti namoonni 5,000, Iraanitti namoonni 3,000, Chaayinaatti immoo namoonni 3,000 lubbuun isaanii darbee jira. Chaayinaatti namoonni 76,000, Ispeenitti namoonni 30,000 ol, Jarmanitti namoonni 22,000 olitti, Ameerikaatti immoo namoonni 9,000 dhibee vaayirasii koronaa irraa dandamachuu danda'aniiru. Daawwattoota keenya amma immoo odeeffannoo biizinasii yeroo itti dhageenyudha. Odeeffannoo biizinasii isaatii kanaatiif guddataa ajjama argamee jira. Akkam jirta guddata? Akkam jirta Taaddasa? Ayyee turtii gaarii siif haa ta'u. Ayyee. Nagaan na oolchi jettanii waan gaarii hawuudhaan aduu barii barraaqaan gammaddanii guyyaa keessanii jalqabdan bu'aa bayiidhaan guddiftanii kabajaaf hojiidhaaf kan isaaniif hirkoo taatan dabaree isaaniitiin isiniif hirkoo ta'uudhaaf maallaqa yoo ergan carraanis badhaasaan jasaa yoo deebistu dhugumatti guyyaan kan gammachuuti. Baankii Awaashiin immoo jireenya ni miidhagdi. Marsaa torba kan hamma yoonaatiin badhaasa hedduu abbootii carraatiif kan kenne baankiin keenya. Amma immoo marsaa 8ffaadhaan badhaafama abbaa dabaree akka taatanis nafeera. Dhaabbilee tajaajila hawaalaa kennaniif baankii keenya wajjin hojjetan maallaqa koodee Swift Awaashiin isinii ergamu karaa baankii keenyaan yoo fudhattan yookiin yoo sharaftan kubboniin carraa mo'ataa isin taasisu battalumatti bilbila keessaniin isin ga'a. Awaashirraa fudhaa badhaafama baankii Awaash. Ispoonsara oduu biizinasii baankii Awaash guddaa galateeffannaa. Akkam jirtu kabajamoo daawwattoota keenya. Oduu biizinasii sa'a kanaa isinitti himaa. Oduu waliin hanguddataa ajjamaati. Kanfaltootni gibiraa sirna kanfaltii taaksii elektirooniksiin akka fayyadaman ministeerri galiiwwanii waamicha dhiyeesse. Baatii jaan darbanitti kanfaltootni gibiraa 6,600 siqan sirna elektirooniksii fayyadamuun gibira isaanii beeksisuu ministeera galiiwwanii obbo Laaqee Ayyaaloo ibsaniiru. Ministeerichi kanfaltootni gibiraa sirna kanfaltii gibiraa elektirooniksiin fayyadamuu akka qaban waamicha dhiyeessaniiru. Kanfaltootni gibiraa 1,685 elektirooniksiin kanfaltii kan raawwatan yoo ta'u, kanarraas galiin birrii miliyoona 700 fi miliyoonni 38 ol walitti qabamuu ministeerichi beeksiseera. Adeemsi kun vaayirasii koronaa ittisuun dabalata yeroo fi baasii kanfaltootaa qusachuun sirna taaksii ammayyeessuu keessattis gahee olaanaa qabaata jedhameera. Baankiin addunyaa dhiibbaa weeraraa COVID-19 fayyaa fi dinagdee Itoophiyaa irraan ga'u hambisuuf kan gargaaru deeggarsa maallaqaa ariifachiisaa taasise. Boordiin baankii addunyaa dabarseen gaagaamni fayyaa fi dinagdee akka hin muudanneef doolaara miliyoona 82.6 deeggarsa kennuuf murteesseera. Kana keessaa doolaarri miliyoonni 41.3 deeggarsaan yoo ta'u, miliyoonni 41 ammoo liqiidhaan jedhameera. Itoophiyaatti Daayirektarri Baankii Addunyaa Kaaroliin Taark Itoophiyaan sirna eegumsa fayyaa fooyya'aa biyya diriirsite taasisus weerarichi dhiibbaa fayyaa hawaasaa fi dinagdee irraan ga'u ilaalcha keessa galchuun deeggarsichi taasifamuu ibsan. Kunis yeroo ittisa dhukkubichaa hanqinni qabeenyaa akka hin muudanneef gargaara jedhameera. Meeshaalee yaala fayyaa bituuf giddugala qorannoo ijaaruu fi leenjii kennuuf akkasumas iddoo tursiisa qopheessuuf ta'uu odeeffannoon fuula Baankii Addunyaa irraa arganne ni mul'isa. Weerara vaayirasii koronaa wal qabatee daldaltoota gatii dabalanii fi hojii seeraan alaa raawwatan irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiru akkuma itti fufetti jiraachuu biiroon dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa beeksise. Hojii hanga ammaatti hojjetameenis daldaltootni 3,100 ol irratti tarkaanfiin kan fudhatame yoo ta'u, daldaltoota 2,600 oliif ammoo akeekkachiisni kennameera. Daldaltoota 131 seeratti dhiyeessuufis hojjetamaa jiraachuu ibsameera. Manneen qorichaa sababa weerara kanaan daballii gatii taasisan 16 cufamaniiru. Gabaasichi kan biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaati. Oduu biizinasii biyya alaatiin arganne immoo weerara vaayirasii koronaa wal qabatee warshaalee hedduun oomishni isaanii hir'achuutu himama.
Xaaliyaanii keessatti warshaan paastaa Laamoolisaanaa jedhamu garuu sababa fedhiif fayyadamtootaa dabaleef oomisha isaas akka dabalaa jiru beeksiseera. Gabaasaa TRT akka taanutti qindeessineerra. Weerara vaayirasii koronaa addunyaa mudatee lakkoofsa namoota du'aniin Xaaliyaaniin sadarkaa jalqabaa irratti argamti. Mootummaan biyyattiis weerara kana to'achuufis sochii garaagaraa taasisaa jira. Lammiileen biyyattiis labsii mootummaan akka mana hin baane labse hordofuun wantoota soorataaf isaan tajaajilu giddugala gabaatii sababa baay'inaan bitataniif suupparmaarkeettotni hedduun qullaatti hafaniiru. Nyaanni lammiileen Xaaliyaanii yeroo hedduu sooratanii fi jaalatan ammoo paastaadha. Warshaan paastaa Laamoolisaanaa jedhamu biyyattii keessatti paastaa oomishuun sadarkaa arfaffaa irratti argama. Warshichi weerara vaayirasii koronaan dura guyyaatti paastaa toonii 500 kan oomishaa ture yoo ta'u, garuu yeroo ammaa paastaa toonii 800 guyyaatti oomishuu eegaleera. Filaaviyoo Feeroo ogeessa opereetaraa olaanaa warshaa paastaa Laamoolisaanaati. Erga weerarri vaayirasichaa biyyatti mudate fedhiin fayyadamtootaa ni dabale. Wayitaa namni manatti dabarsaa jiru kana nuti paastaa geejjibsiisuu harka 20 daballeerra. Daballees harka 60 agarsiiseera. Haa ta'u malee warshichi paastaa hanga fayyadamtoonni barbaadan oomishuun dhiyeessuu hin dandeenye jedhameera. Warshichi rakkina kana furuufis gosoota paastaa oomishaa ture hir'iseera. Adeemsa biroo gargaaramuudhaaf yaadaa jirra. Haaluma kanaan gosoota paastaa oomishnu 60 xiqqeessuun gosa 10 qofaan oomishuudhaaf waliigalleerra. Murteen warshaan paastaa Laamoolisaanaa kun kutaa kibba Xaaliyaanii magaalaa Kaappaa Baasotti suupparmaarkeettotni argaman duwwaa ta'uun fayyadamtootni waan bitatan dhabanii rakkachaa kan turan yeroo ammaa guuteera jedhu jiraattonni magaalattii. Okay, so I bought pasta to make with beans, large and small. Ani paastaa fi baaqilaan bite. Paastaa gosa piinii fi rigaatoonii jedhamuun bitadhe. Isaan kunneen ammoo nuti Xaaliyaanonni oomisha barbaannudha. Mootummaan Xaaliyaanii weerara kana to'achuuf ittisuuf labsii namoonni manaa akka hin baane yeroo labse kanatti lammiileen biyyattii ammas maatii isaanii waliin gosoota paastaa adda addaa kana dhandhamuuf fedhiin agarsiisan olaanaa ta'uu TRT'n gabaaseera. Egaan kabajamoo daawwattoota keenya oduun biizinasii sa'aa kanaaf qabanne kana fakkaataa karaa Taaddaseettan sin dabarsaa. Taaddasee oduu biizinasii xumureera. Galatoomii guddataa. Daawwattoota amma immoo odeeffannoo ispoortii yeroo itti dhaggeessanidha. Odeeffannoo ispoortii isaatii kanaatiif Fayyeeraa Margaa argamee jira. Turtii gaarii.